Bareedinnisii Oromiyaatoo tan qalbiin dasii. Malee qabuun akkamiin ta'a? Himaannu hundaa ifi maxxansi. Allahu Akbar! Bareedina keetti agarsiisi. Ibsii mul'isi. Allahu Akbar! Lamii tantoo kootu siin baana. Yaa lamii tantoo kootu siin baana. Anaaf si malee walii aana. Walii maana. Yaa ilmoo boochuu garaa beelarraa rakkadheen beeku waan itti jira, ilmaan hedduutu beelawaa jira, qabeenyi keenya me'eessa jira, yoo beelan baasin ilmaan kanarraa ishii sinarraa. Yaa Rabbii kan koo. Kootu siin baana. Takbiir! Allahu Akbar! Anaaf si malee. Ee waliin aana. Waliin aana. Obboleeyyan gisee takka takka waan keenya keessatti danda'a. Rakkoon qabu gaa waan takka sagantaan teenya bohaartiin akkuma itti fuftuu jirti. Oromiyaa biyya too, biyya masnoo bishaanii sirratti wal geessullee jaldeessaaf karra karrooni. Bishaan isaan jaanis kana fakkaata. Isaanii abbaaf dalee ilmattee ilmattee ullee nan ilmattan jirreerra fincilee saanumaan ilmamaa ture gaadii malee. Nan ilmatan jedhee dhidhiitatee lolee. Naman ja'u yoo sossoban malee dhidhii sorba sanuu naman ja'u tole. Yoo ture turellee wanni namaa dhabii, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Meegaa asitti aansuudhaan nama tokko kan hin gaafatin jira sagantaan teenya tabbu hartiti Khaxaab yookaan Ashrafuddin walaloo fi yadaloos tan gaarii qaba jira. San keessaa takka tan yaadatu. If dhaammachuu jiranii harkitanii firraa laalaan sodaatina. Ani san laal. Ani san laal. Ani san laal. Ni qaba, hedduu qaba. Ali irraa gabbuusa. Irraa buusa. Keessan fudhatee nus inni beeka. Naa isa beeka. Eh. Ayyee jeeqa tanuma feetu. Haa, hin ta'u, hin ta'u. Xiqqishuma. Kubuu. Meeqa xiqqoo irra nu kaa'i. Xiqqoo mee irra nu kaa'i. Irraa fagaatee gamana sigaa. Dhaggeeffadha. شيخ الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.